Tasa nama wayii jalaa shaanxaan hate. Kana qofaa miti. Haatiin amantuuf kana si mul'isu kama. Tamaam. Shaanxaa fuudhee si bira kaaya. Si galee? Akkuma argitu mallaqa. Tokkichi $10,000. Tamaam. Hidhaan. Ammallee shaanxaan mana jira mallee. An amma boru ganama fajrii ba'a. $70,000 kun. Fajrii asii ba'a. Tamaam. Karaa irraa qabu, karaa Ni irraa. haa ta'u. Laa, karaa irraa qabu, laa. Asuma dhiisi. Maal taasisa? Fayyaan qabdu Sayyid? Nama nu argaafi. Dhageessaa? Sayyid maal taasisa? Sayyid maal? Kana qofaan shaanxaan jira mallee. Kaatti moo? Ee. Aywa. Akkam beektaa? Osuma tasa deemu xiqqeessitee xiqqeessitee $20,000, 30,000, 30,000, 30,000 na ergita malee guddaadha. Tole, akkasin na ergita. An boru sibii ba'u deema. Amma akka nu yaasuu barbaade haa yaanu maarra dhaqnee makiina maqaa keetiin godha. Laa, doongora Makiina illee guddaadha. gurgurtee na ergita. Laa, doongora. Sillee waan kan keessi kenna. Laa, naan kennin Nam Sayyid. biraatti nam tokkotti hin himtu. Laa, laa, laa. An nam takkatti na beektaa nyaatiin Si dura. beeka. Kanaan dura gaafa uummata bira ibsan mallaqa hin beeka. Akka feestalaa fi shaanxaa fuutetti wanni jedhu. Quba qaba sana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya, akkam jirtan? Baga jiraatan jechaa, guyyaa har'aa maal qaban isin dhufe? Piraankii boombii dhoostu. Bakkuma takka taa'ee guyyaa takkititti mata dureelee waraabbadhaa, achiin booda haala mijeeffadhee, location iddoo ilaalee, iddoo bareedduu ilaaleetiniin, kaameeraa kee qopheessatiniin, leensii fagoo irraa fuutu, kaameeraa fagoo dhaabee garuu ka asiisee fuudhu ilaaleetiniin, bakka fagoo dhaabatee akkasitti piraankii boombii dhoostuu mallaqa kanaan namarra dalagaa jira jechuudha. Mallaqa asirra argitan kana, doolaara asirra argitan kanniiniin kiisa gurraacha kanaan ni mara, feestala gurraacha kana mareetiin booda akkasitti piraankii boombii dhoostu dalaguu deema jechuudha. Eenyu irra dalagee kan jettan taate, piraankii kanallee immoo namoota hedduu as baasee irra dalagaa jira jechuudha. Haala kanaan ni mul'ata jedhee yaada. Yoo bilartoo baate malee isinii mul'ata. Yoo blur hin taane. Akka argitaniin hidhaan tokkichi $10,000, mallaqa kana feestalaan mareetiniin namoota hedduu irra dalagee jechuudha. Eega viidiyoolee nama hundarra dalagee xumureen booda takka takkaan isiniif gadhiise jechuudha. Akkasii piraankiin kun illee eenyu dalaguu irra deema? Piraankii kana Abdii irra dalaga. Abdii maal jedhaanii? Mallaqa kana feestalaan maree, mallaqni kun guddaa hatee, nama wayitii bakka wayitii irraa hatee hin zarafee, makiinaa wayii keessaa balbala banaa argadheetiin fudhadhee hatee jira. Kanaafuu mallaqa kana si bira dhiisaa, nam tokkottinuu maqaa makiinaa kiyyallee si jijjiiraa, waan jiru gurgurtee na ergita. Mallaqa kana fudhadhee deemaa, si bira na haa taa'u, takka takkaan gad na ergita. Hin hatee jedhaan. Hanna kanarratti Abdiin na gargaara moo nan gargaaru, wajjin deebisi jedhamoo akkam godhi jedha, wajjin kan laalu ta'e jechuudha. Akkasitti Abdii irratti piraankii boombii dhoosu dalaguuf deema jechuudha. Homa inni jedhu wajjin laala. Malleen an hate kana qofaa miti, shaanxaan mana jira. Kan amma yeroof si bira kaa'ee waan xiqqoo masruufaaf waciif taatu. Kanaafuu hin zarafe, akka naa ergitu hawaalan takka takkaan yeroo an biyya gabbu'e naa ergitaa, si bira kaa'uuf si qofa amanaa jedhaanii. Dhugaa dubbachuuf Abdiin kanaan dura mallaqa tuni tunamaa miti. Tun jarattiin hin laaltu. Wallahi na amantanii nama barbaatanii, feestala gurguddaa kana guutuu yeroo hidhaa akkanatti hidhame. Riyaala Suudii akkana hidhame guutuu ija kiyyaan argee. Uummanni tujjaaronni inni duraan bira dalagaa ture uummata tujjaara gurguddaadha. Kanaan durallee viidiyoo biraati irratti dubbadhee jira. Argeetiniin akkasitti guyyaa 2 3 guutuu teessee akkasii mallaqa san deebiseef jira jechuudha. Kasaniin alallee amma mallaqa shaanxaa guddaa guutuu argee, anuu viidiyoo waraabee ture, viidiyoon sun deebi'eetiniin diileen na harkaa ta'ee osoo wanti hin jedhin jechuudha. Mallaqa shaanxaa guutuu guddaa kana isa amananiitiin bira dhiisan. Fudhatellee hin badu, waan haqa namaan tuqu waan inni jedhu ilaalla jechuudha. Amma kanaan hin hate, si bira kaa'adha, ati waan amanamaa taateef durallee si beeka, mallaqa namaan feetu. Mallaqni kun kiyyaati, ana hazzarafee haqa kiyyaati nanne, an gara biyyaa deemaati na ergiteedhaani, waan inni jedhu wajjinuu kan laalu ta'e jechuudha Abdiin. Mee akka duraanii jira moo amalli isaa jijjiiree, mallaqni kun dogorsiisa moo hin dogorsiisu, wajjin laalla. Kan hanga dhumaan wajjin tura. Yoo jaallattan like, subscribe gochuu irraa fuftina isin jenna. Iida jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya, amma taraan ta'a Abdiiti. Abdiillee bilbilee waame. Har'a guyyaa guutuu asuma oola. Guyyaarraa kaasee as oolee nama hundaa irra waamee dirqama hajaa tattamaati. Jalqabuma qaxaroo godhee fi akka kaleessitti boroo dhagarraa jedhee qaxaroo godhee fi akkasii waamee sagantaa qabna jechuudha. Boru sa'aatii akkanaati wal agarraan jedheeniif, namuyyuu sa'aatii sa'aatii isaa dabarseetiin haala saniin sagantaa godheef jechuudha. Amma taraan ta Abdiitii, Abdii irra dalaguu deema. Abdiin immoo yaadni ka addaati. Akkuma mana isin hime sani waan inni jedhu sin laalla jechuudha. Akkasii hanga dhumaa nu wajji tura. Amma wanni isiniif sagalee kaa'ee kaameeraa kiyya eegalchisee eegutti jiruuf As balbalarra ga'ee jira naan jedhee xiqqoo hawaasni guddaadha gibbiin haguma inni ol seenuuf akkan haasa'u jira jechuudha. Inni ol seenaniin sagalee kiyya haasa'uu dhaabeetu waan taa'eetuma isa eega jechuudha. Hanga dhumaan wajjin tura. Jirtu ati? Maa turte? Saamee qoola gara olin jiru. La, nama wayitu mana na dhufe. Aywa. Sanuma. Aboo waa si barbaade. Wanti ati si waameef akka namni agarreef bakka biraatti ganda ijoolleen ta'een hedduu deemtu akka nan agarreefi amma dhokachuu eegalee jiran ganamarraa. Maal? Ajaa'ibaatiif dhokachuu eegale. Maali? Ganamarraa dhokachaa jira. Maali? Sababbiin itti dhokachaa jirullee maali yoo kan jettu taate waa balleesse. Maal dhude dura? Waa dhugaa soofna. Alloomii dhuge maal dhude? Muskaffee. Muskaffeeta? Bakki mucaan eessa kutee? Maal balleessisa? Wayiin balleessee dhufe. Muskaffee jedhamu. Tamam mucaan dhufu wayi dhufa inni. Aywa. Nuskaffee tokko nu fidi. Akkasii Aywa. wayiin balleessee dhufe. Maal balleessa? Aboo waan jabaadha. Silleen fayyada. Maaliif na fayyada? Silleen fayyada. La, ofii waa balleessee itti dhokataa ta'an. Eh. Kana maal na fayyada? Badiin akkasii badii akkasii sun ta'e yaaki ilma namaa wanti hin dogoggorsan hin jiru. Anillee waa sun doggorsee fuudha. Maal ta'u kun? Maal ta'e? Ah? Sayid maal ta'e? Amma an gara biyya kuti. Maal ta'e? Tamaam. Dhaabadhu kasii maal? La, dubartii wayii balleessite moo? Dubartiin kan maal ebboo? Maali? Dubartii maal balleessame? Maal natti himta? An gara biyya kutam. Maal uumte? Gara biyyaa deemu deema. Maal dura rakkoo maal uumte? Waan si bira dhiifadhu amaanaan si bira dhiisa. La la, Tamaam. dura waan balleessite natti himi. Si himuu deema kaan. Makiinallee maqaa keetti dafee jijjiira. Suuta gurgurtee na ergite. Har'uma galgala maqaa keetti jijjiira. Tolee jedhi. Sumayyaa wal loltanii? Sumayyaa ma wal lolle isillee fuudhee deemu deemaan. Tamaam. Tasa nama wayii jalaa shaanxaan hate kana qofaa miti haatiin amantuuf kana si mul'isu kama. Tamaam. Shaanxaa fuudhee si bira kaaya. Si galee akkuma argitu mallaqa tokkichi $10,000. Tamaam. Sidhaan. Ammallee shaanxaan mana jira mallee. An amma boru ganama fajrii ba'a. $70,000 kun. Fajrii asii ba'a. Aywa. Tamaam. Aywa. Hanga fide muskaffe. Aywa. An fajrii asii ba'a. Aywa. Tamaam. An fajrii asii ba'a ati mallee inni doolaara shaanxaan jira kabirallee. Maaf si sukkaar malaaqa? Aywa. Si galee? Akkas. Aywa. Aywa. Amma mallaqa akka nuun argisu dhoyse amma namni biraatu yoo mannoo akka isaa yoo kaameeraa qabaateen wanni jedhanii Kayyam eessaa fide? hin zarafeen ati anam. Kan amma si bira dhiisuu deema. Hinati. Ee. Tamaam. Si bira dhiisuu deema. Laachuma gaa. Tole? Maal maraatti seeri? Hin ati mallaqa waa hundaafuu. Akkam yaatu? Amma yeroo eegalte? Ha? Karaarraa qabu karaarraa. Ni haa taa'u. Laa, karaarraa qabu laa. Asuma dhiisi. Maal taasisa? Fayyaan qabdu seeri? Nama nu argaafi? Maal Dhageessaa? ta'e? Sayid maal ta'e? Sayid maal? Kana qofaa shaanxaan jira mallee. Kaatti moo? Ee. Aywa. Akkam beektaa? Osuma tasa deemu moolii gubbaa sana argite ka ganda kenna oli yoo amma makiina akkanatti dhaabuuf seenu namtichi tokko V8 harka qaba. Utaalee bakka dhaabatuuf dhaabadhee akka makiinaan ba'u eege utaalee na jalaa seene. Aywa. Ee jedhee itti iyyaan. Maalummaa jedhee na arrabse. Aywa. Na arrabseet anatti yeroo dhaabatan na jalaa kaasan jennaan muddama osoo mastaawotii ol hin baasin na arrabseet kaadim naan jedhe. Yaa kaadim maal abbaa keetti feeta naan jedhe. Aywa. Deema si biyya kennu eessa dhaabuu deemta naan jedhe. Si galee? Dhaabuu deema eessa dhaabde naan jedheen. Aywa. Akkasii jedhee aare. Anna aartee dura gabbu'ee makiinaa dhiisetti gabbu'ee makiinaa isaa sana osoo wayii qulfiin akkanatti Ciruu jedhee yaadee makiina isaa yoo dhaqee ilaalu muraayaan banaadha. Namichi darajaa ol ba'u jira itti lallabee jedhee jala ba'e. Muraayaan banaadha. Maaliif cufe jechuun? Cufi jechuun itti ba'e. Itti lallabee muraayaan banaa jechuun itti lallabee itti lallabnaan na arrabse. Maalummaa kee jedhee haayilaandii na darbatee iyyuu harka qabu. Natti darbanne ahaa jedhee aaree dhiisee gad dhufe. Balbalmaa cufee jedhee akka as laalu edaa balballee hin cufne namtichi. Yoo laalu shaanxaa wetti jira. Waan kanaa jalaa hatanii wayi mallaqa ta'aa jedhee shaanxaa akkana ol qabu hin cufanne shaanxaan banaa jira guutuun doolaara. Fuudhee dhufe qaba. Isa akkasiin na arrabse. Kun hundumaa rabbumatu iyyuu arraba inni si arrabsan naa kafale jechuudha. Kafaltii argite yeroo tokko tokko namatti waa balleessitee deemtu waa kasaarta. Amma shaanxaan argine mallaqa guddaadha na dongorsiise. Sun amma haguma xiqqishoo argitee waan shaayii bunnaa jedhee ittiin deemu ni jira. Laa Saidoo hin taane. An amma shaanxa mallaqa fuudhee si bira kaa'e. Laa dhugaan. Kanarraa mallaqa muraasa illee si bira kaa'e muraasa keessa qabadhee deema. Boru sibiin ka'ee bahe. Tamaam. An boru sibiin ka'ee bahe mallaqa xiqqeessee xiqqeessee doolaara 20,000 30,000 20,000 30,000 na ergite malee guddaadha. Tole akkasiin na ergite an boru sibii ba'u deema. Amma akka nu yaasuu barbaade hayaanu maarra dhaqnee makiina maqaa keetiin godha. Makiina illee gurgurtee na ergita. Sillee waan kan keessi kenna. Laa naan kennin. Nan biraatti nan tokkotti himti. Laa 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 an nam takkatti ni muti garuu dongora taate. Ma eegalte qaama. Laa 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 wallahi dongora. Laa wallahi dongora. Sillee osoo taate fudhattee dhabama taate. Dhaggeeffadhu. Ani na beektaa hin dura. Si beeka. Kanaan dura gaafa uummata bira ibsan mallaqa hin beeka. Feestalaa fi shaanxaa fuutetti wanni jedhu quba qabatan. Akkasii uummata deebista. Ani immoo akka kee gowwaa miti. Kana amma siin hati siin hin jenne yookaan beela wajjin hannaa siin hin jenne. Waan kiyyaa Rabbiin naa kenne tujjaara gubbaarraa hir'isee irraa naa kenne inni tuffateetu shaanxaa makiinaa keessa dhiisee deemi. An fudhadhe. An fuudhee gara biyyaa gala. Ani amma as keessa akka isaa yoo naannoo san kaameeraan jiraate namtichi illee waan nu milkeeffateef yoo kaameeraan nu jiraate na barbaadan akka hin argineef fudhatee bada jedhan. An biyyaa beemi akkasuma teettee mallaqa liqeessee liqeessee na ergite. Kanas jedhu wanni isaaf kana amma daddafnee yaanee makiina illee maqaa keessa jira gurgurtee na ergita. An biyya galee makiina birallee bitaa. Mana illee ijaara. Ati illee asii ba'uu barbaadde waan ittiin baatu sii kenna. Biyya kana ba'uu feesi. Mallaqa na ergitee. Dongora guddaa Saidoo. Dhiifama. Dongorri maali? Wayi ati na bira jirtaa? Dhageeffadhu an bakka itti hin jiruumi. Eegalte immoo ati. Dhageeffadhu ka eegaluu miti. Ka riskii fidu rabbiiti. Amma bakkuma deebisi dhiifama wajjin. Laa wallaa bakka deebisi. Akka si jeesan beektaa? Si ajjeesanillee. Makiinaa keessa hatee qabame jedhanii si jeesan. Amma rakkoo guddaa ka uume si maka. Rakkoo guddaa. Amma deebisuufillee si ajjeesan dhugaadha. Akkam ta'e bakka deebisi. Fudhachuufillee haqa namaati. Akkam goota Saidoo? Akkam ta'e bakka deebisi. Laa haqa namaati ka Saidoo haraama. Haqa namaati jedha. Wallah haraam. Osoo amma karaa deemtu sun karaa kanatti duutee. Osoo duutee? Osoo duutee akka tasaa maal taate? Mallaqa ijoollee tiyyaaf. Jaartii tiyyaaf. Akkasitti maal gootaree? Sadaqallee ittiin na baasan wanni biraa maal? Yoo du'e illee. Haqa namaatiin sadaqaa si baasan? Maal goorree? Waaqa kiyya kun amma booda. Laa Saidoo haqa sitti hin ta'in. Abdi akka nama maanguddoo eegalte. Yaa abboo. Dhaga'e ati maanguddummaa namicha si argate namicha ol beekama maal. Tamaam. Laa dubbii ajaa laa ana biraan kaa'anillee an dhiifama. Kanarratti gargaaru hin danda'u Saidoo wallah. Wallah kanarratti hin gargaaru. Aboo an barsu ati birrii balleessu waan si amanuu si ameera. Nama biraa waamuu dadhabne. Hajji fa'aa osoo amma irraa hidhaa tokko sii kennan erga jedhani fuudhee guutuu na jala badaa sodaadhe malee. Laa ani waan hin taane Saidoo wallah. Waan hin taane laa dhiisi. Amma akkam gootee deebista? Maal godhee deebisu? Maaliif deebisu? Akkam gootee deebista? Waan deebisuuf maali? Maal? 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 Yoo uummanni na barbaadaa jiraates. Wayi na jira deeman isa shakka. Laa Saidoo deebisi abboo kan. Amma abdii ati deebisi deebisi dhiisi. Laa deebisi na bira illee hin kaayin dhugaa sirraa barbaadaa dhugaan irraa barbaadaa sirraa illee hin fuudhu. Eegalte immoo. Firummaa yoom akkana waan akkana eegalte Saidoo. Abdii galtee. Mujrimummaa guddaadha. Inni abbaa fedhe haa ta'u makiinaa fedhe haa ta'u inni dhiiga jissee fideemi. Waan inni dhiiga jissee itti fide daqiiqaa takka keessa harkaa fudhatta. Ati amma haana gorsuuf himi sana. Haana gorsuuf himi. Tamaam. Eeyyoo. Ati haana gorsuuf himiti. Si galee haana gorsuuf ta'een ati birrii sana hin balleessu kanaan durallee birrii shaanxaa fi feestala tuulaa yeroo ka kana caalu argite uummata deebisteeti. Wanti ati deebisteef illee maali? Waan uummata bira dalagu. Laa rabbumaaf. Uummanni si Laa laa laa. amananii. Sanii himi rabbumaaf jecha deebiste. An amma Yaa abdoo Saidoon fudhate waan kana. Wallah anas hin jedhe Saidoo. hayya. Dhage anas hin jedheeti waan kana deebise. Laa mallan nama dogongorsiistii dhugaadha. Mee amma namichi waan isa argee deebise isa beekee deebise. Amma rakkoo akka fide siika. Namichi arguun beeku warra. Mee amma osoo argitee iyyuu akkamitti deebiste? Amma bar rakkoodha. Eesuma arguun beeku inni. Garuu badii daladde ofitti amane. Amma waan hin deebine deebine jeen taatan namichi bakka inni jiru hin beeku. Isallee argee deebisuu hin danda'u. Si galee? Eessa isa argee deebisaa namicha isa arga. Amma mee maal godha? Mee maal Na godha? ati anuma na argite. Akkaawuntii biyya gabbulee sii kenna. Akkaawuntii doolaara illee banadhaa doolaara na ergita laal. Ka duraa ka diyaaspoora ni qabaami? Bakki hundi kaameraa ta'uun Kan beekama. sharafa na Bakki kenna hundi amma kaameraa ta'uun beekama. Kaameraa hin arganii. Kanaafuu amma kaameraa dhami. Kaameraa yoo si argan ati nu wajjin warra hojjetu ta'uu hin arganii nu hin qabu. Eessa isin qaban namni tokko fuudhee badeef maali badii ati wanni isin qabaniif? Isa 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 fuudhee nu isan argine nuyyuu osoo kennaa osoo argate kennaa nu jala fudhatee bada. Dhaqa barbaada dhaqa isaan wanni biraa maali? Ati yoo asii ba'uu shakkii yoo sodaatte sii kennarraa hin baata atillee isin. Waan nu hunda jijjiiru waan nu hunda fayyadu. An bara amma dirshaa keetillee sin dhoogganne dirshaa keetillee sii kennan. Galemi. Ayoo. Kanaafuu ati teettetu ganna ergita. Ana ergitu qofa barbaada. Laa Sayidoon ta'u. Hayya Abdi. Laa dhugaa rabbiin ta'u. Ani an dhageeffadhu ka ani amma atama badii guddaa dalage. Akka namicha adeemsisi siin hin jenne si ajjeesan tokko. Ummata bakka inni moolii inni seenee sanitti illee akka inni jalaa fudhatan ummanni biyya kanaa akka ummata keenyaatii miti. Amaanaan qaban. Garuu wanni ati beekuu qabdu haqa namaa akka fudhatteertu. Garuu utuu karaa kanatti duute yoo waan akkanaa naan hin malee. Yoo du'e maa? Dhageeffadhu amma waa hunda uuma si gorsu illee afaan hin badeera dhugaa sitti. Baay'ee na rifachiiste. Kanarratti gargaaruu illee hin danda'u. Ofuma keetii waan feete godhu. Deebisii mee akka silaa wallaa osoo namticha san dhibbaan dhibbatti bakka isaa beektee ni deebiste. Bakka maali beekama? Mee amma namti argee beeku deebisuu danda'u. Ati amma deebisii. Dhageeffadhu yoo deebiste akkitti deebistu mallee hedduu jira. Eewa. Fakkeenya yoo feete fuuteetumaan mucaa wayii kan fudhatee achi badaaru dhagee tumeeti banee mallaqa ta'uu laale dhageeffadhu kan banee mallaqa ta'uu argeeta. Eewa. Kunooti mallaqa eelaa akka dhoof si jalaa badee jiraate anas si kafalattaan haala akkaatee qabu wanni si ajjeesu hin jiru. Qabii fidi hijaa mucaa sana. Qabii fidi. Kalas nama biraatiin mari'adhu dhiifama. Nama biraan mari'atu. Akkam godhee mari'achuu hin barbaachisu. Nama biraatiin. Ana ergituu barbaadan. Ani hin danda'u. Maali yoo rakkoo qabu? Laa ani hin danda'u. Ati taa osoo hin adeemsi himuu baadhee waan kiyya waan baankii keessa kaasaa ture naa ergee osoo si kenne akkam. Hin argitu? Waan keessa dura maa na himuu badde badiin guddaa amma keessa. Na himuu balleessa. Osoo na himuu dhabaatte isaa dhugaa. Amma ati waan si miidhu tokko illee hin qabu. Wanni si miidhu tokko hin jiru ofumaa didde malee ati. Wanni si miidhu tokko hin jiru. Tola jettee na erguu hin dandeessa. Tamaam. Amma hajjiitti osoo na ergee dheessi kenne hajjiin mallaqa kanaa fudhatee hin badu. Laa annaa waliin hin mari'atin ta'e. Tamaam hajjiin fudhatee hin badu mallaqa kana. Laa an waa'ee achii illee nan gaafatin waa'ee kanaa illee nan gaafatin yoo biyya deemuu barbaadde wanni ati bira kaachuu dandeessu makiinaa meeshaa mana kan keetii gurgurii na ergoo jette ka makiinaa gurguree si erga meeshaa mana keetii gurguree si erga waan biraa abbama keetii bira kaadhu oo feete fudhadhuu deemiin as keessa nan galchin dhiifamu. Tola hin geessu jechuudha. Laa dhiifamu. Tamaam mallaqa kana an amma guddaadha kaate kana guutuu ati fudhadhuuti. Laa hin fudhu. Kaafe na ergi. Laa wallaan fudhu. Wallaan fudhu. Maal rakkoo qabu? Isuma qofa kunoo yoo Fudhadhu yaakii. Laa laa laa. Ijaa foon eessu maali? Fudhadhu kunoo. Laa dhiisi yaakii. Mallaqa feete atillee kana sii kenna fudhadhu. Fedhu ana yaakii haqa namaan fedhu. Ati na ergitee kaatee na duuban dhufta atillee. Sayido haqa namaan boroo doyoo karaa kana yoo doyoo hadha ati naa kenniteemi. Eewa. Osoo asii gabbaaru yoo doyoo. Yoo duune maa du'u wayi bor qofa guyyaa itti duun rabbi qofa beeka. Feenu ammaan duuna. Kanaafuu Kalaas rabbi nu ajjeesami. Ati yoo akkana eegalte dura waan Waan rabbi nu ajjeesa Laatummaa amma laali birrii sana fudhadhu akka rabbi nu ajjeesa jechuu hin dandeenyu. Guyyaa itti nu ajjeesa beeka. Eessaa baratte waan akkanaati dura hin beektu. Tasa argee arge. Tasuma argee fuudhan birrii na dongorsi kalaas. Mallee dongorsi. Jenne jenne nu taruu didde haa nu tartu fooqii ijaaruu dadhabne fooqii ijaarra. Biyya galle. Laa hin danda'u. Wallahi didde? Ee hin danda'u. Mee wallahi. Wallahi hin danda'u. Yaa kibirlee fudhadhu kun wallahi fudhadhu. Wallahi fudhu. Wallahi. Wallahi fudhu. Maa wanni sodaate maali? Laa Kahaati ana. laa laa laa. Atu akkamii eegalte? Eenyu waliin jirtu? Amma didde ati. Eenyu waliin jirtu guyyaa? Hajji mari'adhu kalaas. Abbaa keetiin mari'adhu. Anam nama ittiin mari'attu illee nan mari'attu. Hajjiin alaa xurii ta'e yaabee kindidu. Yaa waan kana dhageenye hin argine sillee hin argine hin dhageenye. Anuma waan takka naan mari'atu. Kalaas ayyee eeganii dhumaa gochuu hin danda'u akkas hordoftoota daawwattoota keenya abdiin akkuma argitan kana didee jira haqa namaan fedhu jedhe. Piraanki sirra dalagu jira. Piraankii? Kaameeraa abadan yoo fi miilan fi dabalee argitu. Wallahi. Wallahi fagoo jira. Kaameeraa leensii fagoo irraa fuutu itti kaa'ee akkasii kaameeraa baay'ee fagoo irraa fuudhu jira. Ci jala laali kunoo. Haga inni fagaatu achi laali. Fayyaan qabdu isaa? Maali? Piraanki sirra dalagu jira. Mana kana akka kaameeraan hin seenne beektan atillee. Mana kana kaameeraan hin seenu sanillee shakkitan. Akkamitti seene? Kafalee seene. Wallahi. Kan itti mul'isaa alaa xumna seensan. Wallahi. Wallahi akka hordoftoota keenya abdii wanni mana kanatti uummata piraank godheef nam tokko piraankiin seenuu kaameeraan seenuun dhoggaa waan ta'eef ammallee as keessa waa waraabuun dubartiin qullaas deemtee seentii ammaa yoo argitanii jiraattan irraa mummurra malee hedduu sesseentee baati. Ta fuula qullaa deemtu jira ofirra yaastee kafiifa godhattee deemtii kaaffeedha. Haraama guddaa wallahi. Akka isin jenna. Kaameraa eessa eessa geessee silaa? Akkas hordoftoota keenya piraank keenya karraa kana fakkaata abdiillee akkana jedhee jira galatoomi hundaafuu waan yoo ani hatee nan jajjabeessini. Hannatti nan jajjabsini. Dhugaa Rabbiin argachi. Maaliif? Baay'ee rifadhe, kabajamtoota hordoftoota keenya. Mallaqa ijaanii argee baay'ee biqina jedhe. Eewa. Garuu haqa namaati. Eewa. Na rifachiisee waan akkasii illee hin daladdan jenne. Eewa. Garuu nama dogongorsiisee naan dhuguma na fakkaate. Eewa. Ammoo soba jechuun mallaqa ijaan agarsiisaa jiru. Eewa. Kana hunda doolaara eessaa buute? Baankii ma baase? Tumaan yuutuubii ittiin dalaga, viidiyoo ittiin dalaga, xiqqoo ajandaa jira, baankii marraa baase biyya erguu deema. Akkasin jedha. Biyya erguu deema immoo. Viidiyoo illee boodi nama hundarratti, nama si qofaa miti, nama hedduu irratti dalagaa jira. Guyyaa guutuu har'as oolee Faayoo faa, haadha sabboontuu faa, Mustafaa faa, nama hedduu irratti dalagaa jira. Amaariffallee nama hedduu irratti dalage. Akkasitti iida booda bakka takkatti dalagee xumure, iida Arafaa kana booda gadhiisaa jedheetii yaada qaba. Akkasii isin jedha, hordoftoota daatatti kennaa. Eega osoo mallaqa illee immoo hin yaadina, dafee erguu deema. Viidiyoo xumurraa mallaqa gara biyyaa ergamti. Akka liqaan hin gaafannetillee. Laa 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 waan akkasiin dalagu. Akkas gattaa'e kaawwa. Haa, gattaa'e akkas hordoftoota daatatti kennaa. Liqaa akka hin gaafanne nam tokko ergamtee erti birriin.